Rifeensa mataa irratti hojjetamee kan jiru. Hojjettee naman taatu kan jedhu. Dhibee kaleetiin kan rakkisu. Dhibee coggaarraatiin kan rakkisu. Danda'anii dhaabbatanii. Iya sampai dah. Sekarang udah. Toko. Lama. Isa rumah. Kaya lama. Kisah lama iya sampai dah. Toko. Lepas aku dia sadem. Kisah lama iya sampai. Toko. Isa rumah iya sadem. Kara bada setan dulu, kara bada. Ka. Alkol kaza. Zum jeda. Yesus jeda. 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 Nakabera jeda. Waltu kaya. Toko. Isarua. Baka. Warri bilisa baka kadema. Engadis tu. Pasport jika. Gadis tu. Ati warri gadis milka. Sebenarnya dia muncul apa? Malu? Dia muncul. Sochon jiru ini. Sochon jiru. Asma kan dina kaje saratati. Alkol kas. Dinni ke Yesuusin argina qabamee dhaabbata. Taman. Adda keerraa ibiddi bahee jalloota guba. Maal gochuudhaaf? Ya? Maal gochuudhaaf? Aha, nyaachuudhaafi? Ya? Maan? Waa isinitti musamanan. Inni diina kee gadoochu kun. Yesuus ilma Waaqayyooti. Warri maqaa kana waammattan Yesuus moo'eera jedha. Gizee lama iyyiiti keessaa ba'i. Tokko. Gara biddaa. Nama si biraa qabi. Waaqayyoodhiin. Eebba koo jalloota harkaa baasu jalqabeera. Asumaan namni har'a amanuuf dhuftan dafaaches kotta. Gooftaa Yesuus Kiristoos fayyisaa lubbuu koo godhachuun barbaada jechuudha. Dhiigaa kotta dabaatu. Fayyinatu jira jennaan dhufe warri jettan daddabaatu. Amanuun dhufe warri jettan daddaba. Carraan kan keessan daddaba. Kotta lubbuu haaraan har'a amanuu kan dhuftan. Fiigaa kotta daba. Biyya lafaattis kan deebitan kotta daba. Daddabaa kotta lubbuu haaraan daddabaa. Please daddabaa isinii kadhadha. Daddabaa lubbuu haaraan kotta dabaati. Fiigichaan kotta. Akkasii. Hin sodaatina isin argaan jira nan beekan. Baa dabaati.
Ba kota dapat. Dapat kota. Dapat kota. Dapat kota. Dapat kota. Harran amanu dubi kanjatan kota. Amanta kana beeku harran amanu dubi kanjatan dapat kota. Dapat bikicha kota. Harka keessa walitti reebaa gooftaadhaaf galata. Waaqayyo lafa kanatti lubbuu du'a jalaa baasa. Kottu. Karaan dhugaan jireenyi Kiristoos. Kottu. Gurra kootii waa dhaga'eera kan jedhu. Ilillee walirraan cinne Waaqayyoodhaaf. Gooftaa Yesuus Kiristoos jedha. Arraa jalqabee qulqulluu maqaa keetti amaneera. Hojii biyya lafaa hundumaa ani ganeera. Harraa jalqabee lubbuu koo sitti kennadheera. Kanan si gaddisiise cubbuu koo naa dhiisi. Dhiiga keetiin na qulleessi. Maqaa koo galmee jireenyaa irratti ati naa galmeessi. Waan naa galmeessiteef dhaaltu mootummaa kee waan na godhatteef ani sin galateeffadha. Mee al tokko miillaan dhaabadhaati waa'ee lubbuu kanaatiif gooftaa galateeffadha. Miilla keessa hin dhaabadhaati. Cap godhaa galateeffadha. Cap godhaa. Ammayyuu.